amma karaa jaal tokkichoodha sagantaan alaabaa baasuu ni jalqabaa itti fufaa. Alaabaa nagaa guutuu kan faaruu alaabaa faarsuuf tokko sadii. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee gabrummaa dhaabaana kunkumillee kukuus kana beesi dhaabna falmarraan deebinuu tarreerra dhaabbanna. Ilmaan saba keenyaa bakkuma jiranii gasti dhaabuuf jecha falmarra dhufanii dhiigasii facaasaa dhabeessi boreessa Oromiyaa irratti gasuma dhaabsisa asxaa sirnaa rayyaa abdii walakkummaa dhiigaan gasi dhaabnaa yabaajii tokkummaa balaalii bukeessaa attis tarree galte mallattoo mootummaa Oromoodhaan arge jaalladhii bullaa biyya kotaatullee guyyaa sunni dhufaa akka dhiyoo turellee alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee.